صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني ساهب القبر. وفي رواية المسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني مكانه. أيضا وفي لفظ المسلم: يا ليتني كنت مكان هذا القبر، ليس به دين إلا البلاء. يتمنى أنه مكانه لا من أجل الدين ولكن من أجل البلاء، يعني من أجل الفتن والأعمال المتعبة، فإن آخر الزمان محل الفتن والأهوال والشدائد. وقد يمر الإنسان على قبر وقد يمر الإنسان على قبر ويقول: يا ليتني كنت مكان هذا، يعني ليتني كنت ميتا سالما من هذه الفتن والشرور، لا من أجل الدين بل من أجل ما وقع من شرور والفتن. أيها الناس، بادروا بالآمال فتنا كقطع الليل مظلما، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا. ومن وسائل المشروعة الصبر. يقول الله سبحانه وتعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة. وعن معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. فأعدوا للبلاء صبرا. ومن أسباب النجاة من الفتن الفزع إلى الصلاة والعبادة، كما قال الله سبحانه وتعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. ولما استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة فزع، قال: سبحان الله، ماذا أنزل من الفتن وماذا فتح من الخزائن، من يوقظ سواهب الحجرات يريد أزواجه لكي يسلينا. وكذلك قال حذيفة بن اليمان رضي الله عنه لعمر رضي الله عنه: فتنة الرجل في أهله وماله تكفرها الصلاة والصدقة، في قول الله جل وعلا: إنما أموالكم وأولادكم فتنة. ورغب النبي صلى الله عليه وسلم أمته في الاكتفاء من الطاعات أزمنة الفتن، وبين لهم عظم أجرها، فصح عنه عن الرسول صلى الله عليه وسلم أنه قال: العبادة في الحرج كهجرة إلي. والمراد بالحرج الفتنة واختلاط أمور الناس، كما قال إمام النووي رحمه الله: إن الذنوب هي سبب كل بلاء وشر وفتنة تهل بالعباد والبلاد، لقول الله سبحانه وتعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. الحمد لله وكفى. والصلاة والسلام على نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. أخرج إمام البخاري ومسلم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني صاحب القبر. Waan jau Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi: لا تقوم الساعة, sa'aan qiyaamaa tun hin dhaabbattu, حتى يمر الرجل بقبر رجل, gurbaan hanga qabrii takka keessa dabree, qabrii takka bira wayta dabru waan jau: فيقول: يا ليتني صاحب القبر, way silaan abbaa qabrii kanaa ta'e, silaan abbaa qabrii tanaa ta'e. Fitinaa zamana heddummaatteerra, dilii heddummaatteerra, way silaan gartee qabrii tana ta'e. وفي رواية المسلم: لا تقوم الساعة حتى يمر الرجل بقبر رجل فيقول: يا ليتني مكانه. Qabrii bira wayta dabre: way silaan abbuma qabrii kanaa ta'e, silaa ka qabrii kun anuma ta'e, abbaan qabrii kun silaa arra ana ta'e jechuun wanni tana nama jechisiisaa dubbiin jabdu, dubbii hamtuu waan kana nama jechisiisa. Namni lafaa ka'ee aboo silaan gartee ani abbuma qabrii tanaa ta'e, silaa namtichi har'a awwaalame kun ana ta'e haja'uun dhabamu. Ammaahu maalirraa? Rakkoon keessa jiru tanarraa, cinqiin hiraariin keessa jiru kanarraa, har'a du'e kun silaa ana ta'e, reefki har'a dhiqan kun silaa ana ta'e kaja'u amma hedduu. Maalirraa? Rakkoo duniyaa hedduu rakkachuurraa, waan nyaatu dhabuurraa, bika bulu dhabuurraa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabiyullah Aadamii maal jeen? Yaa Aadam, muka kanatti hin dhiyaatin, Ibliis kunilleen adawwii keeti, booda yoo muka kana nyaattee jannataa baate, deemtee gartee daleydeeti nyaata barbaaddee, waan jaartiin tee dhuydu, waan ati isiinis dhuydu, waan isiin nyaattu, uffata isii, qubsuma isii sirra jiraa, quba qabaadhu yoo gartee duniyaa tanarra gabbuute. وهذا دار الدنيا دار الابتلاء. Duniyaan tun ganda fatanaati, ganda mokorriiti. ولكن namuma aqlii qabu, namuma gartee dubbiin galtee fi duniyaa fi akhiraas bika takka qabata. Idda boota gartee sheenoytee, way abbaa qabrii tanaa silaa ana tahe, kaarra reefkii har'a dhiqan kun silaa ana tahe, kaarra du'e kun silaa ana tahe jechuurra qophaawe. وفي رواية المسلم أيضا: يا ليتني كنت صاحب هذا القبر, way silaa abbaa qabrii tanaa anummaan kun tahe. ليس به دين إلا البلاء. Rakkoon isaa diinii miti, balaa isa mudattu, rakkoo isarra dhuftu, balaa adda addaa ta'e isa dhuftu. Ifii gizee fayyee hospitaalaa ba'e jaartii seena, jaartiin gizee baate ijoollee seena, kaan gizee ba'e haatee akkana taate jaaniin. Imtihaan arra ati dhuftee biyya tana fayyaa qabda, miilli kee fayya qaba, harki kee fayya qaba, mataan kee fayya qaba, aqliin tee fayya qabdi. كم من الرجال ka gartee aqliin irraa deemtee qullaa magaalaa keessa deemu, kaatimmoo fayyaa qabdu, ka humna qabdu, mana Rabbiitii fi ibaadaa tana didde. هذا أيضا من البلاء. Tunuu balaa fatanaa addaati, fatanaa gartee ajaa'ibaati. إذن يتمنى أنه مكانه، لا من أجل الدين ولكن من أجل البلاء، يعني من أجل الفتن. Fitinaa gartee amma jirtu, fitinaa amma jirtu laaleeti. Fitinaa lafarratti dhumattee qilleensarratti ol baate laal. Fitinaa qilleensa gubbaa jirtu laal. Fitinaa lafa jirtu laal. Fitinaa ganda keessa jirtu laal. Waan lakkooyneen dhumne, waan yoo lakkooyneen dhumne, yaani min ajli alfitan wal a'maal almut'iba, dalagaa nama dadhabsiiftu ta waa takka inni irraan arkanne. Fa inna aakhiru zamaan mahallul fitan, aakhiru zamaan gartee bootuma fitinaati. Aakhiru zamaan yeroon amma keessa jirru halkan fitina, guyyaan fitina. Fitinaan gartee miila baaftee deemtu. Fitinaa addaa keessa seenna. Ahwaal Ashadaa'id, haalli keessa jirru haala rakkoo ajaa'ibaa, cinqii ajaa'ibaa, sunnaan ati fudha qabattee yoo deemteen akka nama dhamalaan deemuuti. Dhamala kana yoo darbitee ni dhaama, yoo qabattee harka si guba. إذن وقد يمر الإنسان على قبر فيقول يا ليتني كنت مكان هذا، يعني ليتني كنت ميتا وسالما من هذه الفتن. ويسلان الرد ته نما الرد ته فتن متن الرانجي أركده. Jara keenya, hawaasa keenya, fitinaa ganda kana keessa law alimtum, fitinaa dubartiin himattu, fitinaa dhiirri himatu, odoon asitti isinii gabbaqeeyse, osoon asitti isinii gadhoose, wallaahi ta'ajabuun, ni ajaa'ibdan. Gurbaan jaartii qabu waan inni godhu, intalti jaarsi qabdu ka jaarsi as jiru waan isaan godhan ganda kana keessatti la osoo isinii gabbaqeeysinee waan garii firrumaa liqimsinee usna malee, osoo isinii gadhoofne akbar fitina mana keenya keessa wanni jiru. Yaa jara keenya, yaa jara keenya, biyyaa baane, biyyaa baane. Diliin teenya, maasiyaan teenya akka rakkoo nurra fidu jirtu qofa beekaa. Hiree ati eeggattullee balleessiteeti dhukkeetti kaaftee sillee balleessuu deemti. Dura gartee maasiyaan, fitinaan nuti ganda keessaa oofnu, fitinaan nuti lubbuu teenya irratti oofnu, ka gizee dhufne salfii duraa, gizee galle faatee hojji gartee waan feene taanu kun, ka masgiida Rabbii keessatti inni ka biraa, alatti ka biraa, nuti masgiidatti ka biraa, alatti ka biraa. Yaa akhi, akki kun nun baasu. Utrukuu haadha alfitna, dhiisaa yaa obboleessoo. Yaboo gattaa, yaboo gattaa'i, hariiroo tee Rabbii hojii jabeessi. Aboo salaata kee masgiida koottuu qara, salaatii qaraatii tee qara'i. Dalagaa tee deem dalagadhuu dhiiroo, waan eeggattu eeggadhu. Billa aleyk. Taa'i, rakkoo sirra dhufa. Taa'i, dura si balleeysiti. Dura waan ati dhuftuuf tana dhufteef tana balleeysaa deemti. Qax'aan. Akbar fitina. Fitina akka gartee maan tana agarree Naayiroobii keessatti hin agarre nuti. Maa ra'eynaa maa samiinaa fi aabaa'ina al-awwaliin haadhi al-fitna alfitnati haa hunaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaam alee kara Najdii kana gartee kara Iraaq kana fitinaan silaa'u biyyuma teenyaa as nu yaa'u jirti. Fitinaa dargaggeessi Quraana Rabbii hin beeyne, fitinaa dargaggeessi diin Rabbii hin beeyne, fitinaa shamarran gartee diin Rabbii irraa humaa hin beeyne, fitinaa shamarran qullaa deemtu, fitinaa dargaggeessi gartee sammuu isaa keessa qullaadha, waan takka gartee sodaa Rabbii wanni jaamaan jirre, fitinaa isa gartee qoma isaa keessa wanni takka hin jirre, mana Rabbii hin beeyne, illaa ganda keessa malee, illaa ciqilfata ganda keessaa malee, waan takka ka inni gartee mustaqbala isaatii waan takka hin yaanne, fitinaa inni gabbaheen dalaganne ka cabee bika takka taa'u. Hadaa min akbar balaa ajaa'ibaati. Idan sharriin fitinaan deemtu, baadiruu bil aamaal, aboo dalagaa gartee dalagadhaa. Kheyriitti daddafaa jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Baadiruu bil a'maal, dalagaa kheyrii, dalagaa gaarii, salaatatti, soomanatti, quraana qara'utti, rahima maxxanfachutti kheyrii daddafaa. Ka qixa'ille fitanan ka qixa'illeyli mudlima, fitinaa gartee ka halkan gurraachaa as deemtu, bara dheengaddaarra baranarra hamtu fitinaan. Idan wa min wasaa'il alfitan wa min alwasaa'il almashruu'ati, wasaa'ila gartee waan silaa irra nama gargaaru fitinaa fi balaa gartee deemturraa, wasabru. Dargaggeessi yoo obsan qabaanne, shamarran yoo obsan qabaanne, guddaa yoo obsan qabaanne, zamana guddaan obsan qabne ka gartee lallabee iyyee waan fedhe jiru, ka yoo xiqqoo takka gartee jiruu isaa keessa jiruunsaa yoo golommatte rabbi yoo ijoollon waas nu fidee kana nu godhee isuma kanaa hin beeynu jiru, guddummaan aarriin fedhu ulaa tanarra dhaabbatee akkas jaa fedhu. Dargaggeessi gartee kuni ka shahawaan mataa nyaate lolee dachii garagalcha, ka waan inni gartee ifi eenyu isa fide, eenyu as isa fide isuma qofaaf beeka. Waan si fideef hin beeytu, akii. Waan si fideef taa'ii baradhu diin, deemachi deemi dalagadhu. Ganda keessaa mataa nu nyaatini. Ganda keessaa gartee gizee jaarsi deeme beera gartee jaartii namaa bira ciqilfachuu dhiisi, achi deemi dalagadhu. Billaa aleek, achi deemi, gara ibidda, gara ibaadaa deem. Hay, ganda keessaa waan himachuu jiran beeytaati. يقول معاوية، معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه وان قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي خجون يقول: لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن. كس لم يبقى من الدنيا، دنيا irraa wanni hafe hin jiru، إلا البلاء والفتن، balaa fi fitnaa malee duniyaa irraa wanni hafe hin jiru. Yaa jaran, balaa fi fitinaa qofa. Miilli deemu miila fitinaa. انظر بالله عليك، fitnaa, fitinaa gartee dhukkuba shahawaa hamaa, dhukkuba badaa tokko, dhukkuba beekamtii ka qilleensa gubbaa, dhukkuba beekamtii ka gartee ganda kana keeysaa gartee baduma dalaguun tokkoffaa. لم يبقى من الدنيا إلا البلاء والفتن، دنيا irraa wanni hafe hin jiru balaa fi fitinaa malee. فتنة ترك الصلاة، salaata dhiisee ganda keessa taa'uun من الفتن، fitinaa ajaa'ibaati. Dargaggeessummaan jabaan ka humna qabu salaata dhiisee wayta inni ganda keessa taa'u, dalagachuu dhiisee wayta ganda keessa taa'u، وهذا من أكبر الفتن. Karaarra dhaabbatee waa si kadhata, dalagachuurra kadhaaturra laafaaf. Dargaggeessa gartee waa si kadhachuun irra laaftuuf dalagachuurra jabummaan humna qabu kun ka rasuulatti dhufee salawaatu rabbi islaamu alayhi yaa qabiisa aboo gartee kadhaan tun halaal siin taatu, ati humna qabda, humna qabdaa, kadhaan halaal siin taatu quba qabaadhu. Yoo jette suma akka inni namti immoo halaal siin taatu. Namtichummaan humna qabu dargaggeessi jabaan yoo fiige ari'u fiigu gartee waa qabuu danda'u. Achi deemii gaarisa dalagadhu jettee mataa dhaaba. Nama keenya ka liistiroo karatti asitti aragatee wayita inni liistiroo daragu footoo kaasanii Ameerikatti erganii, warra gartee mucaa gartee duraan erguu fi dide, kunoo gurbaan keessa liistiroo godhu jira, dafaa maallaqa ergaa fi dhaabsisa. شوف شوف dalagaa warra keenyaa. Odumanni liistiroo jiruu maan ergineef? بالله عليك, maa mataa nu nyaattan? Haa dalagu liistiroo, dalagaa barata, kophee haa dalagu, fedhu waan fedheen haa deemu. ولماذا تفعلون هذا؟ Maa kana gootan? Gurbaan keessa kunoo viidiyoo laalaa, salphina keessa. Odoo isin ala jirtanii gurbaan kunoo Naayiroobiidhaayi kophee xaragu jira. Ni xaragaa, haa xaragu sirritti. Dalagi sirritti. Xaragi. Shintibeetii uu dhiqa namni. Sagaraa uu dhiqee maallaqa fudhata namni billa aleek. Si eeggatti silaa uu gizeechi deemtee waa hedduu goota. Gana maxaragaa si harka kaayanii wada laa shakka fi daalik. Ammaan waan xaxxaree dullee baradhu. Mataa dhaabdee teessaati. Egaa. Idan wanni hafeen jiru abbaa fitinaarraa. Wa min asbaabi najaati min alfitan. Sababaan gartee asbaabni fitinaarraa nuti nagayatti baanu alfaza'u ila salaati. Fitinaarraa nagaya ba'uu feeta. Fitinaa ganda keena keessaa fitinaa gartee beeraa hojii afaan kaayachuu, fitinaa dargaggeessi gartee ganda kana keessa ciqilfatee taa'u, fitinaa inni kan dalaganne salaata dhiisee taa'u kun abba fitinaa tana jalaa nagaya yoo feete alfaza'u ila salaat, gara salaataa kottu. Takka gara salaataa, wa ila ibaadati, gara ibaadaa. قال الله سبحانه وتعالى، ربين قلت مال جي: واستعينوا بالصبر والصلاة جي. واستعينوا، بو غرغارسفدhaa، بالصبر، obsaan، والصلاة، salaataan. Salaata dura obsa dabarsa. Nama obsa qabuutu salaata. Nama obsa qabuu salaata. Obsa بالله عليك. Jiruun duniyaatu uffatana. Biyya tana wanni si fideef si riguuf. Qilinxoo bartu bikkatti leenjiitu abbaa bikka ati rahaan keessaa utaaltu zayin Naayiroobii taphattaati xajoo baalle hisaaba kee harkattee rigamtee tastakaakaltee wal qixxooytee gizee achi dheeyte akka nama keetii gartee $50n ergin 200 akkatti ergituuf asii wanni leenji'uu jirtuuf 50 nama darbuu deemtaa mire hoo isin ammallee boo dhibbisiif gahaa barja. Warra keenya ta'uu wanni beekaniin hawaalaa $50n akkasuma kusii miti. Hawaalaa warra keenya ta'uu $50 ati warra sanii miti hin jaa. Nama maqaallee hin dhawani isin warra oosanii miti hin jaa. Akkasa kaa warri keenya 50 malee hin beeku yookaan 100 kan nam tokko 300 ergumee as kan naadir annaadiru laa hukuma lahu ni takkata. Kan nam tokko $300 ergu as kan na kijibsiisa. $300 nyaadha ka jedhu naa gabbaas ni takkata. Tokko tokko sanuubbiin qabu ka tokko tokko obboleessi gartee gaariin meeqa obboleeyyan jaha torbaa biraa beelawee asitti maa beelooytoo deem dalagadhu. Nama jaalalaa qaba jaami 16 qabaadhu deemi dalagadhu. Fitinaa ganda keessaa dhiisii deem dalagadhu. Muumad nama dhageessu waan namni siin jedhu. Idan tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaaf tokko halkan lafaa ol utaalee subhaanallah jedhe: Rabbiin qulqullaa'e. Maadaa unzila min alfitan, maaluma woo fitinaan gartee ida buute. Aboo mee duba yaaboo kaasaa, beera kana kaasaa, haadha mana isaa kaanii leeylii haa salaatanii kaasaa. Fitinaa halkan fitinaa buutu tana, fitinaa deemtu tana, fitinaa keessa jirru tana, yaa jara keenya, fitinaa hamtuu keessa jirtaa beekaa. Dhuga ati sitti mul'attu hin dhageessu. Takka takkatti feetu manguddummaan feetu maaliin guyyaarraa telefoonni kun bu'a. Asuma ganda kana keessa waa hedduu dhageenya, waa hedduu agarra. Mee kam taana ayyee, kam taana? Mee kitaanu kamii? Mee waliin malanuu dhawa. Huzeyfata bin Yamaan waan jee Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu: fitnatu rajuli fi ahlihi wa maalihi tukaffiru salaat jedha. Fitinaa gurbaadhaa ilmaan isaa keessatti, warra isaa keessatti kaffaartaa wanni godhaa salaata. Salaata daddafi deem, salaati. Salaata kanan dhiisin. Salaanni kun fitinaa hedduu jalaa si baasa. Salaanni kun faayidaa guddoo sii qaba. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi maal jee? Al-ibaadatu fil haraji, al-ibaadatu fil haraji ka hijratin ilayya jee. Maa wal haraj, maa wal haraj? Al-ibaadatu fil haraj jee ka hijratun ilayya jee. Al-haraju wal fitan واختلاط أمور الناس. Namni walin laaqamu, nama duraa dubbii walin laaqamu, social media kana gubbaa kulli rakiba laasawu lafatti fitina, qilleensi gubbaan fitina. Ibaadaan gartee العبادة في الهرج كهجرة إلي. Fitinaa, zamana fitinaadhaa akkaan ibaadaa Rabbi gabbaruun akka nama hijiraa gama kiyya baheeti jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Fitinaa dila kana keessa dargaggeessi tokko lafaa ka'ee dhufee asrii salaatuun, maghriba salaatuun, ishaa'ii salaatuun, subii salaatuun wallahi dubbii jabduu beeke. Ka saahibban cufti isaan marsee taa'ee kaaboo asumatti irra buufna. Saati ammallee masgiiduma fiidaati. Ati yoomuma salaxxanta. Akkas jedhanii akkas jedhanii itti dhiisu jalaan bahu. Ati nama gartee si wajji masgiida hin dheyne abbaa wajjii hun taa'in wanni waliin ciqilfattu takka hin jirtu beekadhu. Akka keetiin lafaa ka'ee masgiida dhufu bira yoo teesse irra jaal. Yaa hawaasa keenya. Yaa ummata keenya. Dubbiin hedduu hamtuu.